Saan kana dhibe isin afaan falamuu dhayxan moo hajji dhayxan? Mee uma kana naa himi. Afaan falamuu dhayne moo hajji dhayne nuti? Torbaan as deemu keessa bakka tana dhaabbattanii ziyaaru teessa warri hujjaajaa jechuudha. Mee yaadadhu waan amma siin jiru kana anallee yaadadhu waan kanallee yaadadhu. Biyya san kabajaa sirraa sodaan masiihu dajjaal illeen hin seentu jedha nabi sallallahu alaihi wasallam. Cufa karra isirra malaayikaatu dhaabbata akka wardiyyatti sodaan sodaan masiihu dajjaal biyya san hin seentu jedha. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Alhamdulillah. Assalaatu wassalaamu ala rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yeroo yeroo hajjii jirra. Hujjaanyi keenya yoo rabbi fedhe guyyaa shanii fi afur booda gama biyya Makka hajjiidhaaf gamas fe'ata. Hujjaaja nama ta'eef yaadachiisa. Nama amata baranaa kanan hajjineefis faayidaadha. Namni namni hajju oollaasaa jiru dhaamsa kana biraan naa gaya. Har'a biraan naa gayaa san isiniin ja'a. Sheer godhi facaasi wal biraan gahi moo maal jee jarri har'a wal biraan naa gaya keessaa'u manguddoota hajjii deemu. Ka dhiiraatis ka dubartiitis haawwan keenya fi abboota dargaggeessi warri waan akkanaa hordoftan abboota san biraan naa gayaa naa dhaggeeffachiisa. Waan hin har'aa yaadachiisuu barbaadu Madiinaa maaliif dhaynaa jedha. Dura mee asirraan kaasaa. Waan kaan fuula dura wajji laalla. Hujjaaja keenya wajjiin warri barsiisu du'aata tu wajji jira. Yoo namni gurra qabu ka waa dhaggeeffatu jiraate, yoo namni ajaja namaa ka fuudhu jiraate, yoo namni waan namni isaan ju'u ka dhagahu jiraate, du'aatatu wajji jira, ulamaa'ii wajji jira, bakka isaan jiran hundatti nama isaan yaadachiisutu jira. Maaliif Madiinaa dhaynaa? Bakka kana na qaceellotti haaji yaa duyuuf arrahmaan. Yaa keessummaa Rabbii, yaa nama Rabbii amata baranaa kana hajjii si qunname, Madiinaa maaliif dhayna? Deebisaa isaa waanin as gaditti haasa'uu deemu kana keessatti deebisaa argatta. Gaafin amma Madiinaa maaliif dhaynaa jetti. Hujjaanyi keenya gara boodaa kana dura karaa Madiinatiin Makka seena. Dur yeroo dheeraa Jiddatti bu'anii Jiddaan Makka seenanii hajjii isaanii fixatanii achi booda Madiinaa ziyaaranii Madiinarraa gama Jiddaa dhufan. Haalli sun xiqqoo naannoo fi ta'aba heddullee waan fideef kallattumaan Madiinatti bu'anii Madiinarraa guyyaa lamaa sadii eega Madiinaa bulan gara Makkaa dabranii hajjii isaanii wayta fixatan Makkumarraa kallattiin gara Jiddaa jechuudha. Galaaf jechuudha. Dura amma Madiinaa Madiinarra gorraa Madiinatti buuna. Madiinaa maal goona Madiinatti? Dura Madiinaa jechuun maali? Madiinaa jechuun ganda Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa filee biyya Rabbiin filee nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijiraa akka itti bahu taasisee islaamummaan dowlan islaamaa biyya dura itti bu'ureeffame duniyaa tanarra biyya qubsuma nabii keenya Muhammadiif sallallahu alaihi wasallam rabbiin file biyya sahaabaan itti qubate biyya itti jiraate sahaabaan irratti du'ee awwaalame taabiciyyoonni hedduun irra jiraate ulamaa'iin hedduun irra jiraate biyya rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kabajaa itti godhee filee biyya sani madiinaa jechuun. Lafa takka Makka irraa kiiloomeetira 500 yoo 400 fi wahi ta fagaattu. Qubsuma nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, magaalaa nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam qubatan jechuudha. Bakka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa file Madiinaa jedhaniini, Xeeybaas ni jedhaniini, Yasriba turte dur maqaan sii Yasriba jedhaniini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itti galuuni maqaan biyyalleen jirjiiramee, biyyilleen jirjiiramtee, hawaasnilleen jirjiirame. Biyyi ka ittiin biyya taatu jaarmayaanii miti. Biyyi itti ka biyya taatu nama isii keessa qubatuuni. Biyyi ka biyya taatu namarra qubatuun biyya taati. Jaarmaya bareedallee qabaatuu haa baattu. Bu'ura misoomaa adda addallee haa hanqina qabaattu. Biyyi ka biyya taatu nama isirra qubatuuni biyya taati. Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam biyya san qubate. Hadiisa keessatti darajaan biyya tanaa hadiisa adda addaa keessa dhufe. Kana dafeetiin bira dabruu barbaada. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akki ji'u, inna Allaha harrama, inna Ibraahiima harrama Makka wa inni harramtu al-Madiina. Afaan Nabi Ibraahim irratti Rabbiin Makka kabajee ulfeessee, biyya kabajaa, biyya ulfinaa godhee, biyya nagayaa godhee, biyya quufaa, biyya tasgabbii godhe. Daangaa itti godhe, harama siidhaa jechuudha. Kabajaa biyya siidhaa wasana daangaa itti godhe. Anillee Madiinaa daangessee jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ulfina Madiinaa labsee daangaa itti godhee, ulfina Madiinaadhaa anis labsee jedhan. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Ibraahimilleen biyya Madiinaa Makka eebbisee, anillee Madiinaa eebbisee jedhan. Inna Ibraahiima da'aa li ahli li Makka wa inni da'awtu lil Madiina. Ani Madiinaa eebbisee jedhan. Bimithli maa da'aa Ibraahiimu, wama akka Ibraahim Makkaan eebbiseetiin Madiinaa eebbise. Riwaayaa gariitti mithlee maa da'aa, dachaa waan Nabi Ibraahim Makka eebbiseetiin ani Madiinaa eebbisee jedhan. Yaa Rabbi, saffara isaanii, muddii isaanii, xaasaa isaan wayiin saffaran, suguda isaanii, qunnaa isaanii, daarota isaan wayiin saffaran, yaa Rabbi barakaa keessa godhi jee eebbise Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biyyi tun biyya ulfina qabdu, biyya harama jedhamtee yaamamtu duniyarraa Makkaa fi Madiinaadha. Biyya daangaa qabdu, haramni inni maa beeyna laabateehaa karra lamaan jidduudhaan Madiinaan harama jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bineensi illee hin ari'amu, akkuma kabajaa Makka qabdu qaba jechuudha. Kana qofallee ulfinni biyya kanaa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akki jee, namni rakkoo Madiina irratti sabbaree obsee Madiinaa taa'e guyyaa qiyaamaa shafaa'aan isaa taha, yoo ragaan tahaaf jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni rakkoo Madiinaa hundarra sabbaree, cinqii jirturra obsee biyya san jiraate, qiyaamaa shafaa'aan tayaaf jedhan Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Ulfina biyya saniiti. Biyya san kabajaa sirraa sodaan Masiihu Dajjaal illeen hin seentu jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cufa karra isirra malaayikaatu dhaabbata akka wardiyyatti, sodaan Masiihu Dajjaal biyya san hin seentuu jedhan. Xaa'uun illeen hin seenuu jedhan. Kureelaan, dhukkubni adda addaa, dhukkubni duniyaa jeequ, duniyaa qoru tokkollee nuu Madiinaan seenuu jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biyya nagayaa, dhukkubarraa nagayaa biyya sani jedhan. Dhukkuba aafaata, koreelaa, dhukkuba hamaa duniyaa jeequ biyya san hin seenuu jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Kana qofalleemi, man araada ahlahaa bisuu'in, namni qubataa Madiinaadhaa, taa'aa Madiinaadhaa, warra Madiinaa taa'u hamtuu takka itti yaade, akka soogiddi bishaan keessatti baqutti Rabbi isa baysa jedhe Nabii sallallahu alaihi wasallam. Ilaa aduu irratti biyyi sun kabajaan ulfinaan rakkoo takka malee ilaa guyyaa keenya har'aa eeyde. Borullee fuula durallee akkasuma. Kuni filmaata namni jaalala biyya fiitiif ju'u odoo hin ta'in, filmaata Rabbii keenya biraa tahe, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa file jechuudha. Madiinaa maaliif dhayna waan jiru? Deebisaa isaa qaceellon na hordofaa, yaa warra hajjii deemtan. Yaa warra hajjii deemtan, waan wayirraa hin booninaa, wayirraa sanafii hin ta'inaa, masluufa hin ta'inaa, akka nama waa beekullee ufitti hin fakkaatinaa. Haga feetillee beeki, waa dhaggeeffatuun kasaaraan qabu. Hajjii akkana qaalawe kana, horii dila kana 700,000 ol baaftee hajjii deemaa jirta barana. Rabbi si waffaqe, amata dhufu miliyoona fi wayii akka taatu shakkii takka malee. Haalumaatu akkana ta'e. Eega Rabbi amata baranaa si qunname, horii dila kana baafte. Horii kana ilmaan kan keessatti baasan yoo firri sitti baase, ilmaan biyya biroo jiru dalagee sitti baase. Waan biyya san dhayxeef akka hin balleessine qaceellotti dhaggeeffadhu, ajaja namaa fudhadhu. Waan du'aanni siin jiru dhagayi, warra qaceelfama namaa kennu jala deemi, warra nama kaaddamu jala deemi. Akka hajjiin tantee bareeddee sii galtu tahi. Madiinaa maaliif dhayna? Gariin namaa akka itti yaadu, Madiinaa dhaquun kun akka waan hajjii wajji wal qabatu, yoo akka waan ulaagaa hajjii, yoo akka waan dirqama hajjiidha. Akkasitti laala namni gariin. Irra hedduu jechuullee ni danda'ama. Nama waa beeku yoo taate malee namni gariin akkasin laala. Hajji Madiinaan akkasii miti. Hajjii wajjillee wal qabataami. Waajiba hajjillee miti, walaa sharxii ulaagaa hajjilleedhaa miti. Wahuma tokko ka mataa ufii ka uf danda'e qabdi. Sani as gad deemee takka takkaan isinii laalaa deema, qaamaaf qalbiidhaan na wajjin hordofaa. Masgida Nabii keenyaa ziyaaruun sallallahu alaihi wasallam sunnaadha. Qaceelloo dhaggeeffadhu. Masgida Nabii keenyaa ziyaaruun sallallahu alaihi wasallam sunnaadha. Yeruma hunda keessattuu, amata guutuu jechuun, hajjiin jiraattus jiraatuu baattus, umraan jiraattus jiraatuu baattus, ati hajjii dhuftus hajjii dhufuu baattus, masgida Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallama ziyaaruun waan barbaachisarraayi, gizuma hundaa'u jechuudha. Asumarraa kaanee amma naafi ati Finfinne irraa kaanee masgiida Nabii keenya ziyaarra jennee kallatti Madiinatti buunee, masgiida san ziyaarree, rakaa lama, rakaa hanga Rabbi nu salaachise achi salaannee galuu dandeenya. Ziyaaraa mataa ofii ta'uuf dandeesse qabaa, sunnaa Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam karaa nuu taasisan. Ammoo zamana kana namni kophaa ufitti biyya sarraa ka'ee Madiinaan ziyaara je'ee deemuun ulfaataa waan ta'eef, hajjii takkittii dhaquun hanga ulfaatu gartanii, haala adda addaatiif waan namaan mijjooyneef, hajjii fi ziyaaraa masgiida Nabiiti sallallahu alaihi wasallam walumarratti qabne. Namni hundi akkas godhe. Dhagaa tokkoon kuruphee lama akka jaan. Dhagaa tokkoon kuruphee lama. Hajjiif dhayxee masgida Nabiitis ziyaartee sallallahu alaihi wasallam akka galuu dandeessuuf walitti qabame jechuudha wanni lamaan kun. Akkuma hajjii dhaynin achumaan Madiinarra baanee Madiinaas ziyaarree, qabrii Nabii keenyattis salaamnee, masgida isaanii ziyaarree, akka biyya ulfinaa, biyya kabajaa san, biyya isaan irra jiraatanii itti awwaalaman san keessa deemnee yaadannoo dheeraa bara dheeraadha. Amata 1447 of duuba deebinee akka haarawatti dachii isaan irra deeman san irra deemnee, bakka waahyiin itti bu'aa turte san, bakka dubartoonni Nabii keenyaa hundi itti awwaalaman san, waahyiin samirraa itti bu'aa turte san, dachii san gubbaa dhaabbannee akka deebinuuf walitti qabamee walitti godhan jechuudha. Ziyaaraa kophaadhaa masgiida qofa ziyaaruudhaaf biyyarraa imaluun nama hundatti ulfaataa waan ta'eef, gizuma umraa dhaqan kana ziyaaraa masgiida saniitis, yeruma hajjiif dhaynu ziyaaraa masgiida saniitis akka ziyaarru godhame. Amma gaa deebisaa maaliif Madiinaa dhayna ji'u argataa jirta jechuudha. Masgiida Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziyaarree, isarra salaanne, dachii kabajamtuu san keessa bitaa fi mirga hanga Rabbi nu jiraachise lallaaluu kanaaf godhame jechuudha. Masgida Nabii ziyaaruun sunnaadhaa jedhe. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedha: laa tushaddu rihaalu illaa ilaa thalathati masaajid. Namni fe'atee deemuu ka danda'u duniyarraa masgida sadii qofaafii jedhan. Ibaadaadhaaf hoggaa fe'attee deemtu, waan akka naggadaati fi fira ziyaaruu fi haajaa dhuunfaa odoo hin ta'in, ibaadaadhaaf bakka takka irraa fe'attee bakka takkatti sosso'uu ka dandeessu masgida sadii qofaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masjidul Haraam, Masgida Madiinaa, Beeytal Maqdis. Kallattumaan mana keenya irraa kaanee ganda kana ziyaaruudhaaf deemuu dandeenya. Masgidni Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam bakka duniyarraa isii ziyaaruun nu hayyamamte. Fe'annee deemnellee dhaynee isii geejjibnee dhaynee isii ziyaaruun karaa godhamerraahi. Ragaan isaatis kana jechuudha. Ka biroo ammas nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam deebisaa argataa jirta. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan. Salaatun fi masjidii haadha khayrun min alfi salaatin fi maa siwaahu illa almasjid alharaam. Salaanni masjida kiyya ka Madiinaa kana keessa salaatamu salaata 1000 ka bakka biroo salaatamurra caala masjidul haraam yoo taate malee jedhan. Masjidul haraam sadarkaa mataa fi qaba 100,000 qaba suni darajaa isaati achitti ilaalla. Masjida Madiinatti salaata tokko salaatuun akka nama salaata 1000 bakka birootti salaatee sawaabni isaa san. Sawaaba kana achis salaannee sawaaba kanas galmeessuudhaaf wanni Madiinarra baanuuf wanni Madiinaa ziyaarruuf jechuudha. Niyyaan keenya wayta gara Madiinaa deebinu masgiida Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziyaaruudha. Masgiida isaanii san ziyaarree hanga Rabbi nuu qoode achitti salaatuu san niyyaan keenya kana duuba. Wayta namtichi tokko zaa'ireen tokko namni Madiinaa ziyaaruu barbaadu tokko wayta Madiinatti qubate Madiinaa qubatee gara masgida Nabii keenya Muhammad dhufe sallallahu alaihi wasallam masgida san ol seenuudhaaf wudu'a isaa tolfatee alatti waa hunda guuttatee wudu'a isaa bareeffatee masgida Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayta ol seenu miila mirgaatiin seena. Allaahumma aftah lana abwaaba rahmatika je'ee seena. Kuni amma waan sitti ulfaatu hin qabu. Qajeeloo dhaggeeffadhu adeeroo. Kuni waan sitti ulfaatu hin qabu. Masgida Nabi Muhammad sallallahu alaihi uf dagataan deemin akka nama ufirraanfatetti ufirraanfataan deemin dachiin keessa jiru dachii kabajaati bakka ulfinaati dachii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam miilan keessa deeme dachii sahaabonni rabbi isaanirraa hajaatu miila fiitiin keessa yaa'an dachii isaan itti awwaalaman Dachii waahyiin samirraa itti bu'aa turte dachii san keessa jira. Rafaan deemin, mugaan deemin. Masgida Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hulaa gubbaa wayita geesse miila mirgaatiin seente Allahumma aftah lana abwaaba rahmatika yaa Rabbi hulaa rahmata keetii nuu bani jettee masgida ol seenta miila mirgaatiin. Kun immoo masgida hundatti akkasuma. Kana Madiinaa san qofaame. Keenya ka amma ganda kee jirullee hogga seentu akkanas seenta. Yoo dabale a'uudhu billaahi al'aziim wa biwajhihi al-kariim wa sulxaanihi al-qadiim min ash-shayxaani ar-rajiim. Yoo itti dabale riwaayaa Abi Daawudii jira homaa rakkoo hin qabu jedhaniin. Kuni masgida Madiinaa qofaami masgida ganda keenyallee hogga seennu miila mirgaatiin seenna Allaahumma aftah lanaa abwaaba rahmatika yaa Rabbi hulaa rahmata keetii nuu bani jennee ol seenna. Masgiida wa nabii wayta seennu sallallahu alaihi wasallam. Wayta baanu immoo miila bitaa dura goone baana. Miila bitaatiin dura masgiida irraa gabbaana. Akkana je'an hoggasis Allaahumma inni as'aluka min fadlik. Allaahumma inni as'aluka min fadlik. Yaa Rabbi arjummaa kee tola keetirraa hin si kadhadha jettee masgiida irraa gabbaata. Kuni masjiida hundaafuu keenya ka ganda keenyalleef waanuma kanaatu jira hoggaa masgiida seenu. Namni tokko wayita masgiida ol seene hoo hoggaa masgiida ol seene tahiyyaa masgiidaa salaata. Yoo yeroo yeroo salaataf salaat iqaamamee salaataf deemamu taate salaata salaatta imaama wajji. Yoo yeroo yeroo banaa kataatu taate Masgiida wayta ol seente akkuma nama masgiida keenya ka asii seenetti raka'aa lama salaatta. Nabii keenyaatu akka jiru sallallahu alaihi wasallam idhaa dakhala ahadukumul masjida falaa yajlis hattaa yusalliya raka'atayn. Namni tokko wayta masgiida ol seentan raka'aa lama salaattan malee hin taa'inaa nabii keenya Muhammadiitu akkana ja'a. Masgiida hundaafi kun. Masgiida Makkaatis, masgiida Madiinaatis, masgiida keenya ka amma ganda keenya jiruufis yaa. Tahiyyaa masgiidaa jedhaniin. Tahiyyaa masgiidaa kana salaatu. Yoo Rabbi sii qoodee rawda nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Maa beeyna beeyti wa minbarii rawdatu min riyaadil janna. Mana kiyyaa fi minbara kiyya jidduu caffee jannataati nabiin jedhan sallallahu alayhi wasallam. Yoo Rabbi sii qoodee rawdaa san argattee achi salaatte maashaa Allah itti nafnitu. Wa minbarii alaa hawdii jedhan minbarri kiyya hawduma tiyya jannata guyyaa qiyaamaa san gubbaa jira jedhan. Yoo Rabbi carraa san sii kennee bakka kabajamtuu bareedduu san seentee salaatte maashaa Allah bareeda yookaan masgiidni hundi masgiida nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam tahiyyaa masgiida salaatta. Tahiyyaa masjidaa wayita salaattee, tahiyyaa masjidaa fixattee, san booda garam deemta? Wanni sunnaa sii ta'u asitti amma qabrii nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziyaaruudha, qabrii Abbaa Bakri ta Umaris irratti salaammatuudha. Amma masgida ziyaarree beek, masgida dhufnee, masgida seennee, akka ammas jennetti rakaa keenya lamaan tahiyyaa salaannee, achi booda tartiiba qabannee, sila amma salfii malee haalli si mijjaawaami, tartiiba keenya qabannee gama ziyaaraa qabrii nabii keenyaa deemna sallallahu alaihi wasallam. Qabrii san wayta bira geesse, fuula gamas deebitee, gara qabrii san fuula deebitee, akkuma haalli sii mijjaawetti, yeroo zahmaa waan ta'eef namni dhaabbatullee nama dhiisullee hin jiru, daqiiqee deemaatuma deemaatuma, "Assalaamu alayka yaa rasuulallah wa rahmatullahi wa barakaatuhu, assalaamu alayka yaa rasuulallah wa rahmatullahi wa barakaatuhu" jette. Nageenyi Rabbi sirratti haa, akkuma salaamtaa waliin jennu kana, Nabi alayhi salaatu wassalaam nama narra salaammate Rabbiin ruuhii tiyya naa deebisee salaamtaa jalaa deebisu malee hin taane jedhan Nabi sallallahu alayhi wasallam. Har'a Rabbi carraa sii kennee, salaamtaa dur fagorraa salaammattu, salawaata dur fagorraa buuftu san, har'a carraa qabrii isaanii bira dhufuu argattee, salaamtaa san har'a asumaa salaammattee, salawaata sanis asumaa buufta jechuudha. "Assalaamu alayka yaa rasuulallah wa rahmatullahi wa barakaatuhu" jetta. Qabrii waluma maxxansaa waan taateef gamana siixee mas waa xiqqoo, "Assalaamu alayka yaa Abaa Bakrin wa rahmatullahi wa barakaatuhu. السلام عليك يا رسول الله، أشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة." Ati risaalaa nutti fiduu keetillee ragaa baha. Waan Rabbiin siin erge nutti fiddee jirta. Gama keetiin hin hafne, yaa ergamaa Rabbii. Salaammatta. Xiqqoo siixee Abbaa Bakri, "السلام عليك يا أبا بكر ورحمة الله وبركاته، yaa khaliifaa nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, yaa waahila isaa karakkoo fi bal'oo, yaa saahiba isaa ka goda keessatti wajjin goda seentanii diiniin dhokattan, ka hijiraa wajji baatan, salaamtan Rabbi sirratti haa jiraatu. Assalaamu alayka yaa Abaa Bakri." Waa xiqqoo siixee ammas, "Assalaamu alayka yaa Umar ibn Khattaab wa rahmatullaahi wa barakaatuhu" jetta. Salaamtaa tana salaammatta. Abdallaa ibnu Umartu akkana hojjete. Abdallaa ibnu Umar kun sahaabaa hedduu sunnaa nabii hordofa. Bid'arraa fagaata. Sunnaa nabii hordofa jedhanii ragaan isaa bahame irraa sahaabiin kun. Isaatu bifa kanaan salaammate. Nutis bifa kanaan qabrii nabii keenyaa salaammannee, isaanirra salaammannee, Abbaa Bakrii fi Umar irratti salaammannee, achiin baana jechuu duuba. Wanni goonu kanuma. Wanni biroo kophatti salawaata yoo haalli sii mijjaawe, "السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد." Yoo carraa argatte salawaata kana buufta. Carraa yoo argatte, hanga masgiida san keessa jirtus zikrii heddummeessitee, du'aayii heddummeessitee, salaata heddummeessitee, hanga carraa Rabbi achi si bulchee salawaata nabii keenya irratti buusuu heddummeessita kallattiidhaan. Wanni goonu hammanuma qabrii nabii irratti sallallahu alaihi wasallam. Kuni sahaabaa nabi Muhammad kabajamaatu waan kana godhee nu barsiise. Qaccaloo dhaggeeffadhaa, warri amma ziyaaraa deemuu deemtan, yoo Rabbi fedhee torbaan as deemu keessa bakka tana dhaabbattanii ziyaaru teessa, warri hujjaajaa jechuudha. Mee yaadadhu waan amma siin jiru kana, anallee yaadadhu, waan kanallee yaadadhu duuba. Qaceelloo dhaggeeffadhu, gurra jalaa sin ka'in, hanga ilaa xayyaara yaabbattutti illee wanni kun gurra jalaa sin ka'in, qaceellootti hordofi jechuudha. Kana booda maaltu jira? Namni tokko eega amma kana ziyaarree, masgida nabii ziyaarree, qabrii isaanii ziyaarree, nabirra salaammannee, "زوروا القبور فإنها تذكركم الآخرة", eega kana booda Madiinaa keessatti maali wanni godhuu qabnu? Amma masgida nabiitti salaanne, ziyaarre, qabrii isaaniitti ziyaarre, bakki ziyaarru tanuu hafte tami? Masgida Qubaa'aa jedhaniin. Namni Madiinaa keessa jiru masgida Qubaa'aa dhaqee ziyaaree dura masgida nabiin keenya biyya gaafa Madiinaa dhufe bu'ura isaa kaayee masgida kana dhaqee ziyaaree rakaa lamatti salaatee yoo rabbi isaa mijjeessee zuhurii dhaqqabatees asrii dhaqqabatees ishaayii achi dhaqqabatees fardii achi dhaqqabatees takkaa'u immoo tahiyyaa masgida salaatee masgida kana ziyaaruu qaba. Waan kanaatu nabii keenyarraa sabate kaana ya'tii masjida Qubaa'a kulla sabtiin torbaanitti guyyaa tokko sabtii hunda torbaanitti nabii masgida kana ziyaaraa jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam gaafa lubbuun jiran. Masgida kana dhaynee ziyaarra. Kaana sallallahu alaihi wasallama yazuuru masjida Qubaa raakiban wa maashiyan. Nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam masgida Qubaa yaabbateetis dhaqee ziyaara. Masgida nabii ka amma Madiinaa ka amma ziyaarre kanarraa xiqqo dheera fagoodha lafti isaa. Gaafa gadaa isaanii san yaabbatanii dhaqan lafallee deemanii dhaqan lafa fagoodha lafti sun miilatti lafti sun fagoodha duuba. Miilalleen deemanii dhaqanii ziyaaran yaabbatanillee dhaqanii ziyaaran. Maal jedhanii jira hadiisa keessatti man taxahara fi beeytihi namni mana isatti wudu'a isaa bareeffatee achi mana isarraa bahee masjida Qubaa'aa dhufee rakaa lama salaate akka nama umraa guutuu godhetti lakkaawamaafi jedhan. Umraa guutuu jechuun kun akkam jechuun beekta? Mana keetirraa baatee maallaqa wacii baaftee tikeetaa fi waan si barbaachisu hunda baaftee ma umraa guutuu gootee umraa guutuu sanitti mana keetitti wudu'attee baatee masgiida kanatti rakaa lama salaatuudhaan umraa guutuu sawaaba siidhaa umraa taammatin taamma umraa guutuu taate hanqina hin qabne sawaaba akkasii argataa jedhan nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoo xiqqoo carraa Madiinaa keessa bubbuluu argatte guyyaa 5 6 argatte masgida Madiinaa kana torbaanitti deebitee ziyaaruu dandeessa. Nabiin torbaanitti dhufanii ziyaaran masgida kana. Tokko wanni Madiinatti goonu isa kana masgida Qubaa'aa ziyaarra rakaa lamatti salaanna masgida nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam bu'ura isaa dura lafa kaayan masgida kana ziyaarra jechuudha. Achi booda masgida eega ziyaarre booda shuhadaa'a Uhud bakka isaan itti awwaalaman qabrii awwaalcha shuhadaa'a warra shahiidee ta'an ka Uhud sahaabaa 70 ol bakka takkatti awwaalaman bakka san ziyaarra. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam bakka tana dhaqee ziyaaree akka nama itti dhaammatutti ziyaaree jedhan sahaabonni duuba. Nutilleen bakka san dhayna. Ni ziyaarra jara kana. San booda baqii qabrii sahaabotaa qabrii gadaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namni itti awwaalamu tun masgiduma bira qabrii tana dhayne isis ziyaarra maaliif qabrii ziyaaraa nuun jee nabi sallallahu alaihi wasallam qabrii ziyaaruun aakhiraa nama yaadachiiftii jee qabroota kana hunda hogga dhaynu bakka shuhadaa Uhud hoggaa dhaynu bakka baqii tana hoggaa dhaynu maal goona asii amma wanni jabaan duuba maal goona hogga dhaynu du'aayii jara kanaa goona irra salaamman السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون وأنتم سلفنا ونحن بالأثر يغفر الله لنا ولكم أكنجن يا ور من دكيتنا أولمتن نجيني ربي إسن هاجرات ربي رحمة إسني هاقول Rahmata rahmata isaa Rabbiin rahmata isinii haa godhu. Isinilleen nu dura dabartan nutilleen isin faana jirra. Carruma du'aatu wal dura nu godhe. Wa innaa in shaa Allahu bikum laahiquun. Rahimallahu almustaqdamiina minnaa wal mustaakhiriin. Warra dura dabree fuula Rabbii deeme fi kaboodarra dhufellee Rabbi rahmata haa godhuufi jenna. Kuni qabroota ganda keenyaa hogga dhaynes kanuma jenna. Ganda keenyatti qabroota hogga ziyaarrus kana jenna. Qabroota kana wayta ziyaarrus, bakka shuhadaa'aa ziyaarrus, qabroota sahaabaa ka Baqii'ul Gharqad kana wayta ziyaarrus jechi nuti jennu jechuma kana jechuudha. Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaa akkana barsiise. Hoggaa qabrii ziyaartan akkana ja'a je'ee akkana barsiise jechuudha. Wanni Madiinaa keessa jiru wanni Madiinaadhaa goonu kana. Hoggaa ziyaaraa teenya halkan 2 ta'us 3 ta'us hanga carraa bakka san buluu arganne bulle gara Makkaat fuula deebina. Yeroo san hoo maal goona? Gara Makkaa hogga fuula deebinu adeemsi keenya maal fakkaata? Wayita Makka geenye immoo maal godhuu qabna? Kana fuula dura walitti deebina yoo Rabbiin keenya fedhe insha Allah. Ziyaaran Madiinaadha akkana fakkaatti gabaabdumatti. Ziyaaran Madiinaadha akkana fakkaatti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala hajjii qeebalamtuu isinii haa taasisu. Yaa hujjaaja keenya, yaa duyuufu rahmaan, yaa keessummaa Rabbi, hadaraa hadaraa imala teessan bareecha, sabrii godhaa, wal ba'adhaa, walii ajajamaa, wal jala deemaa. Bakki tun bakka beekumsaan dalagani malee bakka mana fiiti akkanumatti bobba'anii galanii dalaganii miti. Ajaja fudhadhaa, hanganuma isinii dhaamaan. Ajaja namni isin tajaajilu isinii kennu. Namoota hedduu koottaa waa dhaggeeffadhallee jedhanii dadhaban. Nama dalagatti jiru, ka hajjii dalagu jiru, ka boru hujitti deemuu deemu. Akkamiin godhaa kan beeyne, eessarraa hin eegalaa kan beeyne, koottaa dhaggeeffadhaa jedhaniituma dadhaban. Ija tiyyaan hin argee beeka. Hoggaa salaatarraa bahamee namni waa yaadachiisuuf lafaa ka'e, namni akkasuma dhiisee biraa ori'e duuba. Dalagarra jiranii bara. Maaliif dhayxe ati godura? Wannummaan ati bakka san dhayxeef maali? Hajjii takkitii tana gootee galuuf dhayxee bara. Guyyaan ati biyya sanii qabdu guyyaa 20 yoo dhugaa fagaate. Guyyaa 20, 25 hammana jechuudha. Namni baatii takka achi taa'u hin jiru. Guyyaa 20 kana sabrii dadhabdee, ajaja namaa fudhatuu dadhabdee, hajjii tantee golom'echiiftee hin galin, an kanuma si dhaama. Akka gaarii waan kana nama hajjii deemu hunda biraan naa gahitu. Keessaa'u namni hajjii tantee taraa duraatiif hajjitu. Haganallee carraa ittiin deebi'amu deebi'uu keetii hin beekne Rabbii tokkicha malee. Carraa tokkicha argatte kana hin balleessin, carraa kana bareechi, itti fayyadadhu. Dura bu'ee sii himuu barbaada. Torbaan tokko sii hafe deemuuf deemta. Gaafa karaa kana seente hunoo Madiinaa bifa kanaan geggeessinaa. Hoggaa gama ihraamaa haramaa dhufnee gara gartee miiqaataa dhufnee hajjii harramatuu deemnu akkamitti harramannaa, maali wanni nuti hidhannu sun, akkamitti hidhanna waan jiru yeroo gabaabaa booda isiniif dabarsaa. Guyyaanis waan wal jala jiruuf irra guddaan du'aatatu garee tan hunda wajjin du'aata jira, nama waa beeku jira, nama hajjii yeroo hedduu nama dura godhee jira. Wal dhaggeeffataa, wal laallataa haa deemnu. Wani dalaguu deemnu waan tokko qorrifannaa adda addaa ta'a. Namu akkuma kutaa adda addaatiin dhufeen adda adda harkifatu, gamana oofan, gam re'eetti roobe yoo jedhan malee takkaa hawaasa cinqii qabu akka hawaasa keenyaan agarre. Nama biyya biroo yoo laaltu namni harka wal qabatee wal jala yaadu. Hawaasa akka re'ee itti roobetti wal baqatu yoo jedhan akka hawaasa kanaan agarre. Dhiifamallee naa godhaatu. Akka hawaasa kanaan agarre. Namni tokko nama nin xawaafsisa je'ee nama 20 30 fuudhee bahee kophaa isaa gala. Odoo nam tokkollee isa wajjin galle. Hundi faca'ee dhume. Namni biroo biyya biroo tokko immoo nama 100 sallafsiisee, 100 kana umraa xawaafsisee ficcisiisee, 100 kana qabee hoteela deebisa. Odoo tokko keessaan golomman. Namni keenya namuma 20 fuudhee, namuma 10 fuudhee hoteelaa nu biraa bahee qullaa gala. Yoo nam lama qofa fidee dhufa. Hundi adda faca'ee dhufa. Maaltu akkana godhanii beektaa? Namaan ajajaman. Nama jalan deemnu, hin ajajamnu. Ani waan bakkuma irraa dhukkubni kun dhufee na dhibe. Dilli Minaa fi Muzdalifaa fi Arafatti badu kun nama ajajamuu dhaburraayi. Nama jalan deemuu dhaburraayi. Hadaraa ajaja fudhadhaa. Ajaja fudhadhaa, nama jala deema, waan namni isiniin jiru dhagayaa. Akka nagayaan baatanii nagayaan galtaniif, akka nagayaan hajjii teessan bareeffatanii maatii teessanii deebitaniif, guyyaa hamma kana obsaa, sabbara. Yaa obboleessoo, mee qissaa wayii isin hima. Bakka hoteela hawaasni keenya jirutti jaarsi tokko badee guyyaa 3 moo 4 dhabamee, namni Araba wahii fuudhee fide. Mee meeqa jelloo dhaggeeffadhu waan an si himu. Waan hin ija tiyyan argee si himaa beek. Namticha kana amma ganda kami, kutaa tamirraa dhufee isiniin hin jiru. Bakka tana ga'ee namtichi dhaabee, namni kun keessanii nuun jee, ni dubbifne namticha. Ee, namtichi nama keenya. Galatoomi namtichaan jenneet, kootuu biyya adeeroo hunoo bakka ta'e geessine. Namticha makiina irraa buusuu dadhabe. Numa kana amanuu dide, nuti afaan inni beeku nuti dubbatu. Hoteelli ati galtu kana bakkiti nuutu hoteela bakka sitti barbaada. Hujjaaja kee bira dhuftee koottuu bu'i adeeroo jenne. Afaan kiyyaan jeen. Afaan itti wallaallee gara Rabbi si baasetti bahi jennee dhiifne. Arabtichi firraa buusee lafa gad darbe. Namticha tokkicha amansiisuu dadhabne. Namtichi kun numarratti amanuu dadhabe nutii afaan inni beekun itti haasa'u jiru. Nurratti amanuu dide makiinarraa gabbuu dide. Booda akka Rabbi si godhe ta'e jennee jalaa deemne nuti. Namtichi narraa bu'i jee ofirraa buusa. Akkasi qabnee qabanii namatti gooneen manatti seensifne. Shuuf mee ati ilaa darajaa kana namticha eega badee guyyaa 3 moo 4 kanama afaan beeku bira dhufu. Maaltu ajajamuu isa dhoorke namticha kana? Jaarsa. Maali shakkiin ammana geessu? Manaayi mimoorii wayii keessa kaa'anii erganii dulloota kana. Moo hattuu jira moo nama nama hatuutu jira akkas jedhee makkamee hoteela fuula duratti jaarsa dullacha nama isa hatuu jira maali wanni inni dheessu? Isa kana qofaami hedduun namaa akkanatu. Hedduun namaa akkana. Kuni kana. Yoo namni tokko lafaa ka'ee afaan tokkoon dubbate yoo afaan Oromoo yoo afaan Amaaraa yoo afaan tokkoon dubbate namni mana kana keessa jiru kun hanga namtichi kun jechuma tokko gaffixu namtichi kun booda maal ju'u deema afaan biroo itti dabaluuf deema moo kamii tokkichuma kanaan itti fufaa odoon eegamne takkittuma inni kalimaa bismillaa je'ee bismillaa booda afaan san dubbateen namni taa'u kun yoo በአማርኛ yoo achi በኦሮመኛ bar namni jecha lamaa hundi bari namtichi kun hime saan kana dhibe isin afaan falamuu dhayxan moo hajji dhayxan mee uma kana naa hime afaan falamuu dhayne moo hajji dhayne nuti du'aanni kun afaan hundaan ramannee jira nama tokko ka afaan 3 4 beeku jira namtichi kun afaan tokkoon dubbatee afaan birootti aansa beekamaadha kun Irra baay'een du'aataa afaan lama beeka yoo xiqqaate. Afaan Amaaraa, afaan Oromoo beeka. Carraa namtichi kun jecha tokko gaffixee afaan birootti hiikullee namni kennuuf hin jiru. Mee waan kana qaceelloo itti himaa hujjaaja naannawa keessa hin jiru. Warra afaan loqodullee fassaraa fi haala loqoda sanillee biraan gayaadu. Waan biyyatti ofii irratti wal moromtan waan maqaa afaanitiin yookaan maqaa sabaatiin yookaan maqaa waan adda addaatiin waan itti ufii asitti wal moromtan san fuutanii Makkaa fi Madiinaan hin dhaqinaa hajjiin hin dhaqinaa asuma dhiifadha achi deebitanii itti deebitanii asuma dhiifadha. Hajji jechuun dura qalbiin nama nagaya ta'uudha. Qalbiin tee saafii si ta'uudha. Hajjii namni duniyaa guuturraa walitti dhufe. Duniyaa aduun asiin baatee asiin itti seenturraa walitti dhufee caayaa tokko jala lafa takka wajji qubate. Hajjii tana keessatti ati ammallee waanuma gandaa yoo ka yaaddu taate wanni ati hajjii goote numa xiqqaataa beeki. Numa xiqqaataa beeki. Tawbaa gama Rabbii deebi'aa fayyaadha qulqullinaan hajjitti seenaa waan jiruu teessanii waan siyaasaa teessanii waan falmii irraa qabdan galtanii falmitan rakkoon hin jiru san galaa falmaa san hajjii tana immoo nagayumaan godhaa hajjii tana nagayaan godhaa qalbii saafiidhaan godhaa obboleeyyan keessanii rahmata godhaa cufti nama hajjii dhufee hundi obboleeyyan islaam caayaa tokko jala jira uffata tokko uffatee jecha tokko ja'a labbayk allahumma labbayk labbayk laa shariika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulka laa shariika laka jecha tokkicha kana ja'a raaree takka wajji dhaabbate harama nama tokko duuban imaama tokko duuban salaatee istawuu jecha ju'u tokkichaa wal qixxeeffate assalaamu alaikum jecha ju'uun hiikkate wal jala deemee caayaa tokko jalatti guyyaan ittiin rabbi gabbara yoo jiraate yeroo hajjii tana duuba. Carraa tana waan xixiqqoo ganda'atin akka carraa tana hin gubne carraa tana akka hin balleessine. Muummeen dubbii tiyyaa Madiinaadhaa maal goonaa maaliif Madiinaa dhaynaa waan ju'u deebisaa argatte je'eetiin yaada. Kabiroo dhaamsa kiyyalee dhageesse ajajamuun wal jala deemuun wal dhaga'uun nurratti haa jiraatu jechuulleen dhaamsa kiyya. Hajjiin waan beekumsaan dalagani hujii ammas qaaman dalagamtu Kitaaba irratti dubbisuu fi jecha kiyya kana dhaggeeffatuu qofaami kallattii namni si ajajee siin deemu jala deemtee waan hujiin dalagani malee waan kitaaba irra dubbisuu qofaan tahuu miti. Akkasitti haa jabaannu. Hajjii qeebalamtuu Rabbi isinii haa godhu. Sa'yii te ifaajee teessan ifaajee barakaa qabdu isinii haa taasisu. Waan niyyattanii qophooytanii guyyaa lakkaawaa jirtan kana nagayaan isin geessee nagayaan isin qeebalee nagayaan isin haa galchu. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. كلمة التوحيد. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.